Oduun keenya ammas itti fufeetii kan jiru. Tajaajilli giddugala tokko magaalaa Bahar Daar eebbifamuun tajaajilaaf banaa ta'eera. Giddugalichi foddaawwan tajaajilaa kennan 52 qabaachuun sadarkaa isaa eeggachuun ijaarameera. Dabalata qabna. Tajaajilli giddugala tokko Masoob sirna lammiileen tajaajiloota adda addaa si'aayinaa fi bakka tokkotti akka argatan taasisuuf yaadamee akka biyyaatti gara hojiitti kan seenedha. Tajaajilli giddugala tokko magaalaa Bahar Daaris eebbifamuun tajaajilaaf banaa ta'eera. ሰፊ ባለ ጉዳይ መቆያ የመሰብሰቢያ አዳራሾች kantiibaan bulchiinsa magaalichaa Goshuu Indaalaamaw tajaajilota giddugalichaan hammataman ibsaniiru. ማዕከሉ 52 የአገልግሎት መስጫ መስኮቶች አሉት። giddugalichi foddaawwan tajaajila kennan 52 qaba. Bakka turmaata tajaajilamtoota galma walgahii kutaalee leenjii bakka tursiisa daa'immanii fi kanneen biroo of keessatti qabachuun sadarkaa isaa eeggachuun kan ijaaramedha. Tajaajila giddugalaa tokkoon Masoob Bahar Daar dhaabbilee bulchiinsa magaalichaa 12 tajaajila isaanii qabatanii akka seenaniif kan filataman yoo ta'u tajaajiloonni 92s adda baafamaniiru. አገልግሎታቸውን ይዘው እንዲገቡ የተመረጡ ሲሆን 92 አገልግሎቶችም ተለይተዋል። Tajaajila giddugala tokko magaalaa Bahar Daar eebbisuun tajaajilaaf banaa kan taasisan itti aanaa ministeera muummee obbo Tamasgan Xurunaa faayidaa tajaajilli giddugala tokko Masoob tajaajilamtootaaf qabatee dhufee addeessaniiru. የሞሰብ የአንድ ማዕከል አገልግሎት ኮሪደር ላይ እንዳለው 24 ሰዓት የመስራት ባህል tajaajila giddugala tokko Masoobin akkuma misooma kooriidarii irratti mul'ateen asitti aadaa sa'aatii 24 hojjechuun dagaagsuun nurra jiraata. Biyya alaatti akkuma arginetti sirni kun konkolaataan illee socho'uun tajaajila kenna. Tajaajilli mootummaa gara uummataatti dhiyaachuu qaba. Sirni kun waraqaan ala waan ta'uuf hannaa fi waliin dhahuu hambisa. Tajaajilli giddugalaa tokko kun hojii erga eegaleen booda nuti hordoffii ni taasifna. Wantoota nu gufachiisan hiikaa hawaasichi tajaajila si'ataa akka argatu gochuuf kan hojjennu ta'a. Wanti hunduu ammoo salphaatti kan hojjetamuu miti. Tajaajilli hundi gara kanatti seena jechuu miti. Hawaasni tajaajiloota akkamiitu as keessatti seeneera kan jedhu adda baafachuu qaba. Sirnaan keessummeeffamaa tajaajila keenya argachaa gara sirna badhaadhinaa hawwanitti nu geessuu diriirsuu qabna. ወደምንመኘው እና ወደምናስበው ብልጽግና ለመሄድ የሚያስችል ስርዓት መዘርጋት አለብን። Bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbada Gamasaaniin magaalota naannichaa sirni kun yeroo dhiyootti itti eebbifamuu fi gara fuulduraatti hojiirra itti oolu tarreessaniiru. በክልላችን በአሁኑ ወቅት በሶስቱ ሪጂኦፖሊታን ከተሞች ማለትም በባህር ዳር ጎንደርና ደሴ እንደዚሁም ደግሞ naannoo keenyatti yeroo ammaa hawaasa magaalota Bahar Daar, Gondarii fi Dasee akkasumas naannawa isaanirraa dhufuu tajaajiluuf dandeessisu tajaajila Masoob tokko hundeessinee hojjechaa jirra. Torban darbe kan naannoo ammammoo tajaajilli giddugalaa tokko Masoob magaalaa Bahar Daar eebbaaf dhaqqabeera. Yeroo dhufutti ammoo kan magaalaa Gondarii fi Dasee kan eebbisiisnu ta'a. Gara fuulduraatti ammoo magaalota gurguddoo naannichaa biroo Dabra Birhaan, Kombolchaa, Waldiyaa, Dabra Taaborii fi Dabra Maarqoositti kan itti fufu ta'a. ወልዲያ፣ ደብረ ታቦርና ደብረ ማርቆስ ይሄው ፕሮግራም ተያይዞ የሚቀጥል ይሆናል ማለት ነው።